Ijoollee hooyi abbaan dukkaanaa hin jiru. Hayya abbaa ni jirra. Maal feeta? Mee wanta naa kenne ilma kiyya. Maal? Aboo bineentii wannaan firraa haadan sanka. Shiggiree moo? Duuba durumaa shiggireen jettu. Ta akkam feeta yaa abbaa? Mee na agarsiisi ta akkam qabdan. Tana moo tana feeta? Yaa ilma kiyya xiqqoota tanarra jabduudha laalime. Yaa abbaa wanni qarri isii tokkuma yoo takkana gaa bakka qabannoodhaa qabdu tana feete malee hundi qarri isii tokkuma ta tanarra jabduudhaan jirtu yaa abbaa. Lakkii hawaanii fi abbaatu hanga jabaatu beekaami. Mee yaa ilma kiyya nan didiniiti ta tanarra jabduudha tasirri murtunaa laalime. Lakki yaa abbaa anta mukaan cira waan qabu deem bakka sibiilatti gurguran dhaqee qottoo bitadhu. Intal bareeddu. Ay maal jette Mr. Red? Amma fakkeenyaaf rabbiin godhee odoon asii fuudhe dhodhooytee na raffisuu ni beektaa? Lakki siin raffisu. Maaliif? Ani daa'ima dhadhawaa hin quufin hin heerumu. Garuu asirratti wanni si gorsu daa'imni harmee isaa irraa fagaachuu hin ta'u waan ta'eef gara harmee keetii jala ofitti hin bahin. Gara harmee kootii jala seenuu irraa kee jala yoon seene irra hin wayyu. Lakki andalee hin beeku waan ta'eef harmaan siif kennu hin qabu. Hasaniitiif hin rakkatin bareedduu teenya yoo ati hin qabaannes anaatu siif kenna hodhuu yookiin luuguu hin beeku qofa waynaan jetta. Uwis kun maal godhata? Haay abbaa. Ooy yaa ilma kiyya. Jirra jirtu abbaa. Jirra yaa ilma kiyya ati nagaa qabdaami. Nagayaa fi fayyaan sii qaba yaa abbaa kiyya arraa waanin as fuula hawaasaa duratti as yaameef ni beektaa? Lakkii koottu jennaanumaan dhufe yaa ilma kiyya siichi sirraa dhaga'u ta'a malee hin beeku waan na yaamteef. Yaa abbaa kiyya waan guddoo takka akkanaaf gootuufiin fuula hawaasaa dura si yaame akkanan dinneef. Yaa ilma kiyya waan feete na gaafadhu hawaasni nu laalaa jiru kun ragaadha waan feete na gaafadhu waan feeteen siif godha. Yaa abbaa kiyya waan birootii miti fuudhuun fedhe akkana fuusiftuun barbaada. Maaliin si fuusise yaa mucaa maal haasoyta boo? Intaluma takka na fuusifta kaa yaa baabaa kiyya. Intala maalii mucaa? Yaa baabaa intala namaa kaa. Lakkii yaa ilma kiyya ta bineensaa takkaan si fuusisa ta rakkoo hin qabne. Yaa baabaa natti hin qoosin kaa annarraa fardiidha amma akkana fuusiftuun barbaada. Akkana mee dhagaya annarraa fardiidhaan anja amba yoo hawaasa keenya dhagahame aboo mucaa guufuute akkam goota? Yaa baabaa kiyya akka namni godhuun godha kaa. Aboo namni akkam godha? Yaa baabaa maaligaa atuu maamaa numan fuune maamaa ati kam godhuun fuute? Aboo hinustu mucaa baalage guddisaa baddu. Sabaabaa waan dhugaa hogguun si gaafadhe maaliif diddaa miti na fuusisi kaa. Sa'a fichoo akkas hin jenne yaa mucaa kiyya ati maal taatee hifuutamee? Hin beeku. Mee afichoon jarjarin yaa ilma kiyya haalli Oromoon keessa jirtu kun yoo haala kanarraa jijjiirame atii miti anuu hedduun fuudha. Yoo ammoo haalli Oromoon keessa jirtu haaluma kanaan kan itti fufu tahe ati fuudhuu miti harmeen teetuu ni hiikamti. Maaliif baaba? Abaluka nakot amaliin si tana beektaa jira? Wantoota maaliif si beeku? Abo yaa sarichaan abbaa keetii bara akkamitti si beeku naan jetta? Ahleen mirkaan abbaa sarichaa akka bultan. Aboo kiyyaa maal taate yaa abbaa sarichaan naan jetta maal haasofta ganamaan? Aboo hanga namaa waan hin taane maaliin haasa'u jira? Ilmi kee hogga saricha ta'etti ati abbaa eenyu taatee hoggusan? Dhugaa keeti saahiba kiyya abbaatu ifa rabsa jaan dura anumaatu ifa rabsa. Aboo jaarsa xiqqaa. Yeey. Aboo ka xiqqeenyaa kanan jirtu kam sagalee teetitu sirri guddoodha. Namni qaamaan yookiin sagalee mul'ataa hogguu jaan hin dhageenye. Ohoo ati ka qaamaan dhokatee sagalee mul'atu sanii jechuudha ka. Eeqa amma maaliif na yaamte? Barka dura wanni nin si yaameef mana kitaabaa keessa tattaa'u jirra ka afaan walirra keenyati. Kanaafuu ka anis maayimaayisota tokko yaadadhe kanaan tokkoo fi lamallee taatu siin gaafadha jedhee sanumaafiin ka si yaame bar. Yaaboo anuma keessa jirtii kamtu anis akkuma anuma keessaan dubbattee kam. Anis bar akkumaan siin gaafadha jeetti ati dura na yaamte. Na gaafadhu hayyaa. Duuba na gaafadhu jette gaa'e deebisuu ni dandeessaa ree? Bakka duwwaa guutuudha beeki. Tanuma feetee huu na gaafadhu. Anis siin gaafadha. Ati takka na gaafadha anis takkaan si gaafadha. Akkasii wal gaafanna. Haaya gaafinti egaa akkumaan taraa duraa si himetti bakka duwwaa guutuudha. Kanneen armaa makmaaksota armaan gadii bakka duwwaa guutii jaa. Tokkoffaa dhalaa fi aalaa bakka duwwaa nyaatanii jaa. Dhalaa fi aalaa bakka duwwaa nyaatanii jaa.
dhalaa fi aalaa bakka duwwaa nyaatan maali dhiiroo dhalaa fi aalaa bakka duwwaa nyaatan jalarraa ol nyaatan ka dhalaa fi aalaa jalaa ol nyaatan ka Osman jaarsa xiqqaa salphata. aboo deebii sirrumaan deebisee maana kabalta Nama guddaa kana taatee akkamitti kana jetta? Namni si akkana jiru dhagaye maal nuun jaa? Hundeerraa ol qoqoran hin jettu? Haya waanuma hundaafuu karaa birootiin deebistus deebii argattee jirta. Amma ati na gaafadhu. haya anis amma siin gaafadha gaafiin xiyyaas tanuma teetiitiin wal fakkaattu maqmaaqsota bakka duwwaa guutuudha gaafiin kiyya akkuma armaa gadii kana jedha maal jedha gaafiin tokkoffaadha dhalaa fi jimaa yeroo laallatan bakka duwwaa laallatu jira dhalaa fi jimaa yeroo laallatan bakka duwwaa laallatu jira Ay, tun salphaadha hammi gaafumaan an qabu faadha na gaafatta akka waraqaatii agarte. Dhalaa fi jimaa yeroo laallatan fuula laallatu. deebii harkatee jira harka dhawaaf Haya amma anaatu lammaffaa si gaafata. Gosoonni tamboo lama lameen himi ja. Gosoonni tamboo lama lameen himi ja. atilleen tun salphaadha gosoonni tamboo lamaan tamboo godaa'ee fi tamboo daaraati Deebisaa hin arganne dhabdee jirta. duuba tamboo biraatu jira hayaati naaf himime Deebiin inni sirriidha sirritti sirriidha tamboo mukaa fi tamboo lukaati. haya amma naatu si gaafata dhalaa fi aalaa bakka duwwaatu mi'aawa dhalaa fi aalaa bakka duwwaatu mi'aawa Tunis gaafumaan si gaafachuu gaafumaan duraanuu qabu kam salphaadha. Gama jalaatu mi'aawa. usboo Hay jaarsa xiqqaa maaliif na kabalta deebii sirrumaan siif deebise. us yaa ijoollee zamanaa manguddoo akka kiyyaa kana wajji teessee si akkana jiru namni yoo si dhagaye maal nuun jaa hundee jalaatu mi'aawan jettu Aboo yaa jaarsa xiqqaa gabaabaa sirraa kaase narraa kafalatti haa bareedu. Yaa mucaa xiqqaala deemtee waan inni afitti sin jeenaaf hin fiddu. Yaa mammaatu yoo siif hin fidu hanga abbaa kiyya kadhu kana himtutti. Mucaa har'a qaamas si nyaate. Ulee barbaaddaan se inuma maal na gaafatta har'a. Lakki qaammaati yaa qaamni na nyaate uleen feene abbuma kiyya kadhu gootiin boruu fedhe malee. Way ajaa'ibaa na qabatee mee usaa mucaan maal na gaafate takka abbaa kee kadhalee si guddisee lubbuun jiruun siif himaa inumaa takka irra. Kuni abbaan kiyya osoo ta'ee dhugaan irraa kan na dhalte ta'e diqaalaanaan hin jettu ture bakka irraa na fidde waan beektuuf diqaalaanaan jette abbaa kiyya ka dhugaa naaf himi. Yaa mucaa kiyya an arrabumaa fi siin jee malee abbaan kee ka dhugaa kanuma kan biraa eessaa finna arrabooda siin hin jaaya dhiifama deemu ani siin jee naaf fidi. Yoomii ammaan sii fida deeme. Way akkana haati ilmoodhaan diqaalaa yoo jette an bayya dubbiin akkasuma fakkaatti. Way afaan kana numaatu ifa dhabsanii. Wala garraa garraa wala garraa garraa biraan barii wala garraa yoo biraan barii wala garraa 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 wala garraa garraa wala garraa garraa wala garraa garraa wala garraa garraa mirgan akkam nagaa koomee kottu. Hayya jira akkam nagaa barkara makeetiin achi deemu jira maal isa kophaa teessee akka maraataadhaan maal daawwachuu jirta sagalee teetaa mana taajettuu boo'uudhaan hin taane tana maal daawwachuu jirta sa Barri fi naasoo osoo hin taane osumaan kophaa taa'u jiruutiin sirbiin takka naa dhufte beektaa sirbii galaana gaarumsaa tokko naafaan dhufe sirbu jira sanii sirbu jira malee waan inni kophaa akka maraataa fi naasoo miti jaala kiyya dhiira kiyya waan akka maraataa kophaa fi naasoo miti dhiira kiyya. Yaa abbummaan sirbaa si dhagee egaa abbaan sirbaa yoo si dhagee beeku ilaal yoo si himate umrii ta'e guutuu hidharraan baata sagalee ta'e tamana taasisattu boo'ichaaf hin taane tanaan hogga sirba namaa kanatti kopheen irra deemtee abbaan yoo si dhagee maal siin jaa aboo afaanuma qabaddu ta'a jaarsa salphata. Samirkan nurraa dhiisa kaa niin sirbaatiti sagalee akka xiyyaa bareedduu isaa agartaa miti yeroo hunda kana naan jetta yaa nurraa dhiisa kaa. Abbaan waa ifin jibbu sagalee nama aaduutu na qabatteeti yaa sagalee alaan alaaf hin taane tana qabatteeti sagalee tiyyee yoo argate ilmaan hojii sirbii jaajetta. Abbaan ifin arrabsu haya mee nama biroo gaafadhu namni biroo ilma akka kiyya kana siini muuhititi gurra sirraa qabataa gurra na balleessisee sagaleen ta'e ture. Maali eessaa deemtee yoo ta'u eessaa deemu jirtu?
Anis bar Miilaan diriirfadha jee paarkii kana keessa akkumaan gabbahetti sii kophaa taa'ee akka maraa taa'ee fi haasa'u sigarraa sitti as goree egaa hanga kaafixattuu sirraa dhaabbadhe beekta siin arkee na yaame malee silaa hanga ati sirbi siin kaafachuu fedhee ilmaa viidiyoo akka gaarragaadhaaf ta'u abbaayyoo sii maxillee. Ondu adiisa ka abbaa maal nama dalle sagalee tiyya tana dhumaa sirbee fi osoo na argina wajjin sirbinaan jaa'uuti sagalee sagga sagalee tiyya bara dirmi ittiin Bar sii abbaa sii jaarsa guddaa abbaa abaluu jedhamtu kana rifeensa gurraachomsitee akka ijoollee jala sochii deemte inumaa akkasiin ammaa sirbuu feeta maal isaa dhalaa gandaa gaggaaddamu akkam isa rifeensa gurraachomsuu eegalte arriin eessa qottee osirraa awwaati nama jaarsa salphataadha yaa fi maa akka nama guddaa taate akka nama guddatti hin deemne rifeensa kee sirri murattee maa jala sossoyta ati daa'iman taane ijoollee faashina hordoftu abbooti yaa fi barate akka keetii kana silaa manguddoo walii yaameetuma tumanii akka sadarkaa ifii beeku godhan ati nama guddaadha maa akka nama guddatti hin deemne sa. Duuba akkaan manguddoo ta'ee if dulloomsee akkasii gajjee deemuu barbaadde boo abbaatu if dulloomsaa bara yoo ati keessaa yeroo hunda hamilee qabaattee shabaaba taate yeroo hunda ati shabaaba maali haala rifeensa gurraachomsuu rakkoo qaba dhalaa gandaatis yoo gaanne maal rakkoo qaba maali meeqa akka feene godhuu dandeenyaa fi meeqa uruu dandeenya dhalaa itiitii xiqqoo feeteen qixxirxa nyaachuu danda'u fuula na shubame kana lallaalina guddaan hin jiin fuula na shubame kana lallaaltu ammallee hamileen tiyya ganaa dheertuudha. Duuba ati hoggaa shabaabeef goote mucaan kee ijoolleen ta'e yoo akka maataa ture bara ammaa ati caayaa ijoollee ta'eetirraa huu qabde akka nama guddaa yoo ati taate ijoollee shabaabaati yeroo isii jirte ammaan tana ati ammoo yeroo ta'e fittee jirta ati amma nama guddaadha abbaa abaluu siin jan jaarsa soddaa qabda kanaafuu yaaboo odoo namni guddaanis akkuma nama guddaddeen ijoolleenis akkuma ijoollee deemtee bareedaadha maal goonare zamana ajaa'ibaa jirra siyaabaa. Duuba silaa akkasii kanattiin areeda qoradhee inuma areeda firridhiisee mataas wal qixxeessee ati bara ammallee warra duri bara ati qaroomtu bara atiin irra xiqqaadhaa qalbiin ta'e ammallee ta'e warra duri taman guddoota dullootaati qalbiin ta'e bara qalbiin si dulloobe maati bara ati masii shabaabaa qalbiin si dulloobe maaliin si godhare ati carraa keetiin boo'ifa anis carraa kee yaattuuf fudhamu. Eessanuu areedaa si solxaa qoysa areeda takka takkaan bubuqqiftamoo sanuma haadda qoy areenni kee kun nama ajaa'iba. Yaa ilaahi mee amma gurbaa soddaadhaa intala soddaadhaa xiqqaahu hay amma gurbaa soddaati yoo hara waliin dhufte ganda soddaati yoo hara waliin dhufte ganda intala sirraa fuudhe ka ilma irraa fuusifte yoo hara waliin dhufte mee maal jettaan ammaati daa'ima jettamoo akka keetii kana silaa akka godhadha namaaf beeku akka keetii kana akka godhanni beektaa muka mititti hidhanii silaa sukkara irra raphan. Mee maati qoosaa fi arraba keenyarraa dhiisitiiti takkana laali mee maan tanaa. Taniin fuudhu mee takka taniin fuudhu nan laali boo ani beekta dhalaa malee taa'uu hin danda'u akka keetii miti. Maal ijoollee dhalaa waan kannatteef bakka buufattee intala godhachuu deemta moo beelaafitu si tajaajiluu dadhabee akkas tajaajiltu barbaadda moo maali niin fuudha gizee jettu kam goota gaa niin fuudhaan teetu naan galle ati gaamma abbaa maal ijaa ijoollee siree xiqqoodha hiriyaa ijoollee teetii gaamma akkamitti akka barbaaddu naan galu gaa akkami hogga niin fuudha jettu naan galle. Niin fuudhu gaan siin gawaasee agalu haa akka keetii taa'uu hin danda'uti jaartii godhadhaa siin jechuu kiyya beerri kaan ammaa dulloomanii dadhabanii jiranii hin danda'anii akkasiin jechuu kiyya boo maali gaati baay'ee nama hariifa ta'e moosaa isa qalbiin ta'e warra durii isaa hariifa taata isaa. Sii haa baasu deemee atummaan barbaaddadhu hawwanni niin sii barbaadu hin jirtu. Silaafuu haatti jira taate rifeensa gurraachomsitee jala soyixeetiti hanga fuula kanaas maa kaawuyyaan godhanne sa. Egaa hanga fuula sin agarreetti shabaabuma sisee hanga duubaa si ilaalaniiti. Fuula dura dabartee si ilaalte egaa mitira meeqas dheessu kiiloomeetira meeqas dheessuun ooltu. Yaa boo likkite daaddaa ta'e beekii deemamma. Sadarkaa ta'e beekii deemamma. Firraa dhiisi waan akkanaa. Antanaan si dhaama si biraa deeme boo. An si biraa deeme akka reefutti taa'e kophaa ifi naasa.